ijoolleen daa'imman maal jedhan Haacaaluun dhufe jennaani nu dhadheen dandeenyu intalatiyya ulfa jirti. Dhaqee hin danda'u waan ittiin galu Haacaaluu harkaan naa kennaa jettee dhaamsa si keetteerti asumaan dhaamsa. Kanaaf mucaa keenya obboleessa keenya siin hin jennu ati mucaa keenya nu jiraadhu mi'as dhiyaadhuuti dhangaa kana nu dhadhamii. Akkuma hangafni mukaa waddeessaa akkuma hangafni namaa dubartii hangafni nyaatamu garbu akka garbu nu jabaadhu horii bulii lubbuu dheeradhu adda kan kee eenyuun argini addi kan kee namni silaale nama aduu laale haa ta'u ijji isaa haa baqxu Oromoon dhugamaan garaan si eebbisaa garaan si jaalata atillee aadaa Oromoo guutuu rabbi waa ati yaaddallee fiixa haa baasu yaadni Oromoo maraatu rabbi fiixa haa baasu. Dubartiin martuu akkasii eebbisaa waan tokko keessaa afaan kaa'an. Waan murteef milkaa'ee nagaa of malee waan jedhu waan biraa hin qabu. Bakka nagaan nu dhuftee nagaan akka galtu hawwii keenya. Nuti warra ololiiti aannan keenya si olsii kennan. Ititii lafa dhaabatu taaboo hiddi keenya lafa dhaabatu akka aananii mi'aayi akka aananii uummata onnee qabbaneessitu onneen nama Oromoo martuu haa qabbanoo. Qoraasuun ni jira biyya sana. Aannan jaalladha jennaan aannan qopheessine. Buddeen galaga. Ambotu beeka kaa caccabsatee tan. Ambotu beeka keessa. Waan ni jire funyee shoorratti itittuu jaalladhaa jedhe dabala obaasaa. Beeka kaa itittuu. Obaasii mana haa dhugumaan. Oromoo matataa. Elaastii burcuqqoo fidi. Namni silaale nama aduu laalee haa ta'u. Bishaan maal? Cilee bishaan buute haa ta'u. Akkasii hafte waaqayyo itti haa buutu Haye galatoma. Okay, ittiin hima. Baata dikama dura kursi mudiro yaare kabira irratti yaare dura yaaru dubartii itti yaara kabira. Asakilti kanan jaaladha biyya faranjii kanatti. Ajaa'ibaadha.
Warra Toronto. Okay. Nah. Mereka. Lain di sana kalau Bela ka ba? Marami. Pork